Qissaa jara lamman kanaa gabaabseetan isinitti himee xumura. Imaamu Bukhaarii Abu Haniifaa dura haa kaafnu. Abu Haniifaan abbaan isaaniis naggaadeedha. Naggaadee ta'anii Ali ibn Abi Xaalibiin jaallatu, isa jala deemaa turan. Abbaan Abu Haniifaa jechuudha. Sahaabaa arganii taabi'iidha. Abu Haniifaan karaadhuma sana irra deemanii naggaadee biizinasmaanii cimaadha. Ilmii qara'anii qaraasisu. Barataa isaanii keessaa tokko Abu Yuusuuf jedhamee kan beekamu booda mazhaba Hanafii kan babal'isan jechuudha. Abu Yuusuuf kun ijoollummaadhaan eenyuun biratti qara'a? Abu Haniifaa biratti qara'a. Otuma takka qara'aaruu abbaan Abu Yuusuuf kun dhufee ka'i jedhee ari'ee maal godheeni? Qiraatii irraa baase. Booda guyyaa muraasa booda gaafa Abu Haniifaa ilaalanu mucaan hin jiru. Mucaan xiqqaan sun eessa deeme jennaan abbaatu dhowwe jedhanii waamanii abbaa. Maaf dhowwite qiraatii jennaan ati teessee masjida qiraatii qaraasifta suuqii kan kee namni achii daldalaa jedhu. Mucaan kan koo yoo fiiggate malee waan argatu jedhu. Gahee gabaa keessa waa hojjetatu malee waan argatu. Ati immoo teessee qaraasiftu achi suuqii qabda nama sii daldalaaraa jedhu. Achumaan Abu Haniifaan guyyaan kun mucaan kun guyyaatti fiiggee dalagatee hammam argataa jedhanii gaafataniin. Hammanan argata jennaan waan inni argatu guyyaa guyyaadhaan anatu kafala dhiisiin taa'ee haa qara'u jedhan. Abbaan ni kafaltaa jedhe ee. Maallaqni kun egaa itti dhagahameennaan booda maal jedhan Abu Haniifaani ilmi kee kun bakka guddaa gaha. Gara fuulduraa jedhan warra umaraa, khulafoota duukaa nama taa'ee nyaata nyaatu, waltajjii jaraatti nama hirmaatu argamu jennaan abbaan hin liqimfamneefi ni kafaltu ee taa'i qara'i jedhanii biraa galan. Haala kanaan qara'ee qara'ee Abu Yuusuf namni Abu Haniifaa aalee Mazhaba isaanii babal'ise Abu Yuusuf. Gaafa Khaliifaa Haaruun Rashiid filatamu Qaadii Qudaat godhamee filatame. Eenyu? Abu Yuusuf. Akka Fitih Minister jechuudha ministera ammaa. Qaadii biyya keessa jiru hunda irratti hoogganaa ta'ee filatame. Filatamuu isaatiin wal qabee masaraa keessatti maaltu nyaanni qophaa'e. Nyaanni uummataafis qophaa'e, warra amiirootaaf immoo nyaanni addaa qophaa'e. Aluma nyaata nyaachuu harka kaasu ijoollummaadhaan wanni itti dhalate sun itti yaadateennaan kolfe. Maa kolfitaa jennaan guyyaa har'aa kana Abu Haniifaan ija sammuu isaatiin dursee ilaalee ture jedhe. Bakka kana nan gaha abbaa kootti hime abbaan koo garuu hin liqimfamneef ture jedhe. Har'a Rabbiin bakka sana naan ga'e kunoo isin duukaa ta'e nyaata kanatti argame jedhe. Maaltu akkana godhe naan Abu Haniifaan nama miliyeenara turanii qabeenya qabu. Imaama Bukhaarii fuudhnaan Bukhaariin akkamumatti hadiisa kana hunda keessa deemanii hadiisa 100,000 meeqa qara'anii maal jedhanii haffazanii sahiha baasan maal naan nama biizinasa jabaa turan. Waan maatii irraa aalan yeroon qabanu nama biizinasa danda'utti kennanii bu'aa waliin qooddataa turan. Achi galiin dhufa isaan mashguula hadiisa irratti diinii barachuu irratti. Al tokko maaltu argame diinaara saantima warqee 20,000 qophaa meeshaatti qabatanii markabaan deemaa turan. Eenyu? Imaamu Bukhaariin. Gaafa deemanuu beekamaadha kaa isaan ilmiidhaan. Musliimuma keessa namoonni aci barbaariin hin dhabamanu kaa. Tokko markaba irratti waliin bahee Imaam Bukhaarii salaamu alaikum nagaadhaa jirtu garam deemaa jirtu jennaan magaalaa kanan deemaara maaliif jennaan waa bituudhaaf maal bittu akkan maallaqa meeqaan bittu diinaara 20,000 diinaara jechuun maallaqa warqee jechuudha 20,000n achumaan namichi kun dhaabbate akkamittan 20,000n kan harkaa fudhaa yaaduu jalqabe muslima akkamittan harkaa fudhaa Yaadni wayii dhufeefii irraa achi fagaatee namicha markaba oofutti dhihaatee maal jedhe? Diinaara 20,000 na jalaa badee jedhe. Nama markaba irra jiru kana hunda naa sakatta'a. Harkatti qabamnaan kooti jechuudha. Achumaan shufeeriin markabaa dhufee nama nu duuka deemaaru keessaa tokko diinaarri 20,000 jalaa bade. Hunda keessanuu sakatta'uuf deemaarraa jedhe. Gaafa Imaamu Bukhaariin arganu namicha sila isaanitti himan sana. Galeef dubbiin. Namni hundi sakatta'ame, Imaamu Bukhaariinis sakatta'amanii maallaqni hin argamne. Namichi nan argadha jedhee abdii guttatee dhufee dhabame. Achumaan bakka maallaqa kee hin arganne, wamaa gochuu hin dandeenyu jedhee shufeeriin hojiitti deeme. Namichumti kun immoo ija jabeenya isaa maal jedhee dhufe? Imaamu Bukhaarii, nama aalima guddaa kana, nama hadiisa meeqa dubbattu ni sobdaa jedhee isaanitti dhufe deebi'e. Ni sobdaa jennaan, hin sobnee jedhu. Maal keessa dhoksite? Argitan, maal jedhan Imaamu Bukhaariin? Ani jedhani, hadiisa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahiha tahe da'iifa irra adda baasuuf umrii koo guutuu, umrii koo guutuu maqaa koon eeggataa ture jedha. Otuu qabeenyi kun narkatti qabame yoo bicate shakkamaan ta'aa jedhan. Kooti qabeenyi garuu harka kootti ummata fuuldureetti qabame sakatta'ame. Haqiiqaatti qabeenyi kan eenyuuti namni quban qabu. Sakatta'ameen harkatti argu waan arguufi yoo bicate Imaamu Bukhaarii kan qabeenya harkatti qabame hate jedhame yoo bicate kooti jedhee falmullee shakkii keessan galaa jedha. An umrii koo guutuu hadiisa Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahiha da'iifa irra adda baasuufan maqaa koo eeggataa ture. Eessa gootan jennaan, atis maallaqa kana hin fudhattu, hin nyaattu, anis hin nyaadhu, baharattan naqe jedhan. Argitanii, dinaara 20,000 Imaamu Bukhaariin baharatti naqani. Maaliif gaafa jettanu, akka namaatti ututani kooti jennee qabsoofne itti shahida taana miti. Mirgaan barri garuu isaan sahiha hadiisa Rasuula Rabbi sallallahu alaihi wasallam adda baasuudhaaf qabsoo umrii guutuu maqaa ofii eeggachuudhaaf godhan sanatti harkatti badaara. San baduurra maallaqni kun baduu wayyaa jedhan. Warra akkanaatu diinii kana kaan sadaqaa kenne, kaan darasaa barsiise, kaan kana godhee diiniin haala kanaan nu bira qaqqabe. Malee warri miskiinaa womaa hin qabne utuu ta'e silaa diiniin bade. Qabeenyi dhufuun akkuma kanatti immoo qabeenyi kaayyoo malee namatti dhuftus faayidaa hin qabdu. Kaayyoon immoo qabeenyaan hin deeggaramnes faayidaa hin qabu. Kaayyoo barbaaddan qabadhaa, yoo maallaqaan hin deeggarre kaayyoo keessan eessayyuu hin gahu. Maallaqa immoo qabaattanii maaliif maallaqa kana akka horattani, kaayyoon ittiin waan kana horattani yoo sahiha ta'e hin argamne yookaan yoommoo hin jiraanne, akkasumas sunis badiidha. Lamman kun wal bira deemuu qaba jechuudha. Akka nama Muslima tokkootti nuu eenyunni Muslima hojiin nuuf karaa godhame. Hojii bareechinee hojjechuun nuuf karaa godhame. Waa hundaan caallee argamuun nuuf karaa godhame. Rabbiin maal jedha? Tabaaraka allazii biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadiir. Allazii khalaqa almawta wal hayaata maaliif? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa. Argitanii? Ahsan, Hasan illee hin jedhu. Ahsan irra caalaa hojii bareedaa eenyu akka hojjetu adda baasuudhaaf duutiif jireenyi kanaaf uumamee jedha. Akka Muslimaatti nama hunda hojii caalu hojjenne akka mul'annu barbaadama. Har'a caalaa kan jenne kan irra caalu bor dhufnaan atis irra kan caalu fiduudhaaf yeroo hundumaa qabsoodhaan yeroo hundumaa caaltee argamuudhaaf deemama jechuudha. Gaafa hojii hojjettanu hojii kamuu itqaanaan dalagaa, bareechuudhaan dalagaa. Yoollee gorraatanu jibicha haa ta'u, hoolaa haa ta'u, handaaqqoo haa ta'u, maal sanallee fa'aasinu bareechaa. Kunillee kallattiin hundinuu hojii gaariin nurraa eegama malee Muslima dadhabaa, Muslima gaflaa, hojii kan hin jaallanne, riba kan baay'isu, sababa zikriitiin, sababa maaliitiin diinii irratti waan isarraa eegamu ummata fuuldureetti dadhabaa taanaan fitnaadha. Waggaa hadhaa biyya Jaappaan deemeen ture. Baatii Fulbaanaa waggaa hadhaa waan ajaa'ibaa na qunname. Ummanni Jaappaan ummata hojii jaallatu. Ummana waa hundayyuu aadaa jaraatiin itqaanaan dalagu, bareechee waa hunda dalaga. Masjiida keessatti jam'iyyaa tokko namni hoogganu, masjiida kan hoogganu maal naan jedhe, maal inni chaalenjiin isin qunnamaaru, rakkinni da'awaa irratti isin qunnamaaru maalii jedheetan gaafadhe. Gaafannaan waan ajaa'ibaa naa hime. Akkuma beektu naan jedhe. Ummanni Jaappaan konkolaatas gaafa dalagu, moobaayilas gaafa dalagu, maaluu yoo dalagu itqaanaan dalaga. Wanni nama ajaa'ibu karaallee yoo deemanu traffic lightiin yoo diimaan bobaate karaa ganda keessaa maan ta'in konkolaataan hin jiru bar, namni sallafamee dhaabbata, diimaan boba'eeraa jedhe. Konkolaataan hin jiru, karaa konkolaataan illee hin deemne xixiqqoo irratti illee dhaabbatee salfii eeggata. Ijoolleen mana barumsaa gaafa deemtu sarara eeggatte. Faal gaafa barbaanne bitaadhaan deemna, mirgaan deemna, nu laalla, akka barbaanne deemna miti. Namni alaa dhufe kan beekamu faallaadhaan ala deemu. Nama tokkoon argitanu jara keessa. Karaa irratti waan xiqqoo maastikaallee hin gatan. Itqaanaan Musliimoonni naan jedhu harka 20 warri biyya keessaa, harki 80 baay'ina Muslimaa keessaa warra Paakistaanii deeme. Baangilaadesh, Hindii, Maaleeshiyaa warra deeme. Gaafa nu da'waa ummata kaan waamnu akhlaaqaan gadi bu'aani Muslima. Waa bareechanii tolchuutti gadi bu'aani Muslim, akka Muslimaa ta'uu hin barbaannu jedhu. Jarri diinii hadha baatanu malee waa hunda itqaanaan nizaamaan warra deemu, akka Muslimaa ta'uu hin barbaannu jedhanii, nutu jaraa wal qixxaachuu dadhabee jedhe. Islaamni silaa nuuf kenne kun waa bareechanii tolchuun, nizaamaan deemuun, haala miidhagaadhaan hojjechuun keenya ture. Nu gannee warri kaan kaafatanii sanaan nu caalan. Jireenya kana keessatti addunyaa wal dorgommii keessa jirti. Biyya akka Ameerikaa yoo fudhattan namni hojii lama sadii hojjeta. Sa'a 8 hojii wayii hojjeta, sa'a 8 kan biraa hojii biraa wayii hojjeta, sa'a 16 fa'aa hojjeta. Keenya saddeetuma mootummaan ramadellee hojjetu. Feesbuukii ilaalaa oola, bilbila haasaa oola, walgahii irra jiru jedhama. Inni dhuunfaanis hin rafa. Akka barbaade akkamitti wal dorgomnee irra geenya gaa? Rabbiin waan jiru hunda kenne, sa'aa 24 wal qixa nuu kenne. Qabeenya biyyi sun qabdu nuu kenne. Achiin booda hojjetanii dorgomanii bira qaqqabuun hojii keenya. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Biqiltuu tokko dhaabuudhaaf namni yaalaaru otuu biqiltuu sana hin dhaabin yoo qiyaamaan itti qaqqabe ha dhaabuu jedha miti. Maaliifan dhaabaa siinooti biqiltee bu'aa buuftee waa irra arganne, amma qiyaamaan dhaabbataara sun nu laalchisu, waan dalaguu qabnu dalaguudha. Wanna nurraa eegu ajrii sanaan arganna. Akkanatti cimnee, harka wal qabannee, wal cimsinee, qonna keessa seennee, daldala keessa seennee malee loon horsiisuu qofaan milkaa'uun hin danda'amu. Diinagdeen keenya karaa adda addaatiin yeroo hundumaa Booranaan beela'ee, loon dhume, hongeen itti seente, bokkaan akkas ta'e maaliif ta'a? Bokkaadhaa du'aa'ii kadhachuun bareeda. Kanumaa waliin garuu maa biizinasni hin jiraanne? Maaf karaa biraatiin wanni ittiin jiraatanu maa hin jiraanne? Maaf yeroo hundumaa harka namaa laalama? Kana har'atti yaaduun nurraa eegama. Biizinasa keessa gallee, biizinasa keessa galuu qofa miti, magaalaatti baay'inaan galuun nurraa eegama, magaalaatti. Magaala namaaf dhiifnee baadiyyaa baadiyyaa qofa maa deemna nu? Ummanni magaalaa seenete humna qaba. Yoollee barbaachise mana lama horadhaa, achis asis. Magaalaa yoo hin seenne faayidaa hin qabdan. Maaliifan kana jedha? Siyaasni kan jiru magaalaadha. Jireenyi gaariin kan jiraatu magaalaadha. Ummanni baadiyyaa fidee fidee magaalaatti gurgurata waan adda addaa. Biyya addunyaa irratti biyyi qaroomina irra jiru jedhamu magaalaa keessa nama hedduu jiraataa biyya jedhamu. Magaalaa kana hin baqatina. Uummata baadiyyaa jirutti hima. Haa seenu, mana haa ijaarratu. Biizinasa haa jalqabu. Of haa danda'u. Barachuu barbaachisaadha. Yeroo hundumaa hin dandeenyu miti, akkamitti baramna? Umrii keenyaan utuma arginuu liistiroo irraa ka'anii warra kaan bakka meeqa gahu. Noo otuma sodaannu mana hidhaatti mucaa tokko maal jedhee, wumbidinnaadhaan kasafamee mana hidhaa gale Qaallitti. Mana hidhaa keessa ganama hedduu waliin dabarsine. Warra hattuus akkamitti hattuu jedhee tan dhaqee gaafadhe al tokko tokko, akkamumaan. Wallaahi ajaa'ibuma, gurbaan tokko waan naan jedhe, nama kanatu attentioniin isaa hin jiru jedhe. Gaaf tokko naan jedhe, warrumti hattuu beekaa maal godhu, Finfinnee keessatti kiisii keessan eeggadhaa jedhanii dubbatu. Kana kan dubbatu warra hattuudha. Namni hundinuu kiisii ofii qabee jira jira, wanni sun achiin booda ala kana boonu bakka inni jiru nutti mul'isee jedhe. Kiisii kana moo sana moo adda nuu baasee namichi jechuudha. Achiin booda namicha tokkotu moobaayilii muka boqqolloo fuudhee jedhe, moobaayilii baasee muka boqqolloo kiisii keessa galchee. Akkamitti qabee jira jedhee tokko fuudhee. Namatti hojii tokko waan jedhee nuu jedhe, safara keessa ture jedhe. Uummanni baadiyyaadhaa dhufanii Finfinneetti mattaawoqiyaa baafatanii, waraqaa eenyummaa, lafa duwwaan jirtu barbaadanii, mootummaa bira dhaqanii maraasisanii nuuf haa kennamu jedhanii mana ijaarratanii, gaafa jarri meeshaa konkolaataadhaan fe'anii dhufan, nu ganda keessa deemnee anatu buusa, anatu buusaa wallallaa jedhe. Lafa kana silaa nutu abbaa qabu danda'a, otuma teenyee ilaallu namni biraa dhufa fudhatee. Safara keessa manni jiru hundinuu ijaaramee dhufe dhume, qodaan buufamu dhabame, nus maallaqa dhabne, saamichatti galle, mana hidhaa dhufnee naan jedhe. Utuma nu arginuu qabeenya hedduu nama hedduu dhufee fudhata. Ijji keenya waa qabachuu, waa horachuu waan hin yaadneefi, nu abbaan biyyaa nuhi akkasii nama hedduudha. Finfinneen keenya, Booranni keenya haasaadha kun. Kaartaa meeqa qabda achi keessaa? Kanuma bakka dubbiin. Malee qilleensa nutti keenyaan waa tokkos hin fayyadu. Yoo dandeesse qabadhu bakka. Kan harkatti qabatte malee jamaadhaan kaartaan hin kennamu. Hin kennamu? Hin kennamu. Dhuunfaan nama qabatetu gurgurata. Abbaa qabeenyaatti ta'a. Keenya qilleensa irratti nu akkasii jedha. Harkarra uumaan jiru. Akkanatti miti dubbiin. Wajjannee maal jenne, akkamitti carraa maaltu jira? Maalan qabachuu danda'a? Akkamittan abbaa lafaa ta'a? Akkamittan abbaa qabeenyaa ta'a? Akkamittan lafa daldalaa argadha? Akkamittan lafa qonnaa argadha? Akkamittan lafatti waa horsiisu argadha? Tokko tokkoon keessanii sammuun keessan waan akkasii yaaduu yoo hin jalqabne, carraan jiru isinitti hin mul'atu. Sammuu namaa kanatu waan itti xiyyeeffate kana irratti sirriitti yaada. Akkanuma yoo isin waa harkatti galfachuu qabna, abbaa qabeenyaa ta'uu qabna, carraa maaltu jira jettan yaaduu jalqabdan, sammuun keessan carraa jiru isinitti mul'isa. Asis jira, kunis jira. Yoo immoo yaaduu hin jalqabne hoo, waanuma mul'atutu isinitti hin mul'atne. Mucaan inni mana hidhaa gale sun maal jedhe? Qodaa ana buusaa, ana buusaa wallaluurraa, namichi lafa manatti ijaarrate kana anatu sila abbaa manaa kanaa ta'e jedhee yaaduu utuu danda'u, namni baadiyyaadhaa dhufee lafa kana mootummaatti iyyannoo galfate, marra'amee fi kaartaa baafate, mana ijaarrate, gaafa inni qodaa buusuu dhufe nuti buusa jedhanii wallalu warri ganda keessa sanatti dhalatan. Akkana addunyaa irratti kan jiru jechuudha. Nu akkas jirraan gadi buunee hojii otoo hin tuffatin barree sadarkaa olaanaatti gahuudhaaf yoo hin deemne, hawaasa dudubbeetti hafaa taana. Uummanni kaan maali hosteelii hojjetanii akkan, maaf isin hojjenne? Maallaqa hin qabnuudha miti, maaf dhabdan? Kanuma dubbiin jechuun deemee deeme jechuudha. Markaza kana rakkannee waggaa meeqa dhaab, maaliif dhaabbate? Warra ahlal khayriitu akkana akkana. Ahlal khayriis hin maan taane. Maallaqa hin qabnu. Maaliif dhabdan? Bakka deemee deemee gaaffiin rakkinni asuma jira jechuudha. Abbaa ta'uu qabna. Qabeenya horachuu qabna. Nutu waan akkanaa kanatti hojjechuu qabna jennee yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Akkamitti abbaa kanaa taanaa kan jedhu kun, yoo nu haala kanatti itti yaadnee deemne, waa horannee diini keenyaaf taana, hawaasaaf taana. Yoo bicate carraa hojii uumna, biyya keenya misoomsina, waan adda addaatti fayyadamna. Yeroo hunda teenye teenye Harka namaan laallu, mootummaan akkana nu, mootummaan maal isinii godha? Mootummaan parsantii hunda rakkina dhiigu biyya kamittuu. Mootummaan carraa banaa, carraa sanatti fayyadamuuf dhiisuun hojii keessan. Balbala jiru keessatti balbala cufame bansiistanii itti fayyadamuu. Abbaan qabeenyaa addunyaa irratti waa meeqa dalagee balbala cufame seera hin baane baasisiisee seera sanatti fayyadamuudhaaf itti deema. Kanatti jirama addunyaan. Yoo sadarkaa sanatti of danda'uudhaaf hin deemne, qilleensa irra dhaabbannee akkasii akkasii jedhaa deemnu duwwaa ta'a jechuudha. Harkarra homaa hin jiru. Gabaabinaan wanni guddaan immoo hubatamuu qabu, sooressa ta'uu barbaaddu moo sooressa fakkaachuu barbaaddu? Kana adda baasa. Namni hedduun afaaniin sooressa ta'uun barbaada jedha, garuu qalbiin isaa sooressa fakkaachuu barbaaddi malee ta'uu hin barbaaddu. Ta'uuf fakkaachuun fagoo walirraa jira. Nama lama jira. Abbaa qabeenyaa beekamaa tokko konkolaataa bareedaa qaba, moobaayila bareedaa, uffata bareedaa uffatee jira. Namni Ahmadiif Muhammad jedhaman arganiini. Ahmad maal jedhe? Anis akkasaa utuun qabaadhee jedhe. Muhammadis akkasaa qabaachuu hawwe. Garuu maal yaade Muhammad? Namichi kun akkamitti konkolaataa bareedaa, uffata babbareedaa, moobaayilii babbareedaa, kophee babbareedaa akkamitti bitachuu danda'e jedhee sababa inni waan kana ittiin danda'e yaaduu jalqabe. Gaafa inni yaadu maaltu hubate? Kana hunda akka barbaade bitachuu kan danda'e galii hedduu waan qabuufi. Galiin isaa hedduu waan ta'eef. Ni baasaa, ni dhumu, hin dhumu, kun kan ta'eef galiin isaa hedduudha jedha. Ahmad immoo sababa namichi kun ittiin kana danda'e dhiisee akkuma isaa ta'uu hawwe. Ahmad gaafa maallaqa argatu fiigee shamiizii akka isaa bita. Surree fiigee akka isaa bita. Moobaayila akka isaa bita. Kiisiin duwwaadha garuu. Muhammad immoo namichi kun maaf kana danda'e jedhee, galii hedduu waan qabuufi kan jedhu irra gahe, anis akka isaa galii hedduu qabaachuun qaba jedhee sababa galii ittiin argatu, madda galii ittiin baay'ifatu kana irratti hojjechuu jalqabe. Eega madda galii baay'ifatee booda konkolaataa akka isaa, lafa akka isaa, mana akka isaa, moobaayila akka isaa. Maal inni dura isa fakkaachuu barbaade. Kiisiin duwwaadha garuu. Ahmad. Muhammadoo akka isaa ta'uu barbaade. Sababa sana guuttatee wal qixa ta'e jechuudha. Qabeenya irrattis akkana. Har'a rakkadheen yeroo muraasa of qabee kana argadha jedhanii of qabanii bakka guddaa gahuu ni danda'ama. Kana keessatti maal inni har'a maallaqaa kiisii koo jiru of qabuu wayyamoo, maaltu na cinqee, innooti kan borii rabbuma beeka, har'a waanumatti barbaadutti bashannanee maal godheen fixaa? Asirra jirti garaagarummaan.